Harka fuunee ashamaa dhaggeeffattoota keenya chaaleen keessan Kokkob Akaadaamiin barnoota afaan Oromoo sinii qopheessinee jiru. Mata dureen keenya har'aa waa'ee jecha irraa hima ijaaruu afaan Oromoo kutaa 10ffaa kan ilaallu ta'a. Nu waliin turaa, hordofaa, subscribe, share, like gochuu hin dagatina. Namoonni bakkuma jirtan teessanii barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Ingilizii, barnoota afaan Amaariffaa fi herreega dabalatee kanneen biroos barachuu warra fedhii qabdan bilbila keenya YouTube irra jirutiin nuuf bilbiluu dandeessu. Karaa immoo karaa WhatsAppii, karaa Telegiraamii, karaa bootimii nuuf bilbiluu dandeessu. Kan si wajjin turu ani barsiisaa Beenyaatii waan dhaggeeffataniif hedduu galatooma. Jecha irraa hima ijaaruu afaan Oromoo kutaa 10ffaa ilaallaa. Fakkeenyaaf jecha mana kan jedhumaan jecha ani mana keessa jira. Sirriitti maanni jecha sana maanni hima ijaarree jechuudha. Mana kan jedhuuf jecha mana kan jedhu maanni hima gaafa ijaarru jecha irraa hima ijaaruudha. Fakkeenya mana fudhannee ani mana keessa jira. Maal kan jedhu mana kan jedhu. Ani mana keessa jira. Kitaaba. Ani kitaaba nan dubbisa. Maanni jecha kamirraa fudhanne kitaaba kan jedhurra. Ani kitaaba nan dubbisa. Maanni kitaaba. Ani kitaaba nan dubbisa. Barataa. Barataan mana barumsaa deema. Tole, barataan mana barumsaa deema. Maal jedhudha? Barataa. Jecha irraa fudhannee barataa. Fakkeenya jarree barataan mana barumsaa deema. Maanni barataarra barataan mana barumsaa deema. Barsiisaa. Barsiisaan barattoota barsiisa. Maana asirratti barsiisaa kan jedhurraa maal ijaarree barsiisaan barattoota barsiisa. Taasisa immoo bishaan. Bishaan maal ijaarree ani bishaan nan dhuga. Maal ijaarreedha tole? Ani bishaan nan dhuga. Muka. Muki kun dheeraadha. Mukni tole mukni kun dheeraadha. Maali? Mukarraa fudhannee mukni kun dheeraadha. Saree. Saree irraa maal ijaarraa? Saree. Sareen mana eega. Maalirraa fudhannee? Saree fudhannee sareen mana eega. Farda. Fardi saffisaan fiiga. Tole, irra deebinaa jecha irraa hima ijaaruudhaa kan ilaalaa jirru. Mana jenneet ani mana keessa jira. Maanni manarraa fudhanne maanni ani mana keessa jira. Kitaaba. Ani kitaaba nan dubbisa. Maal jedhee? Kitaabarraa ani kitaaba nan dubbisa. Ani kitaaba nan dubbisa. Barataa. Barataadha maal jedhee? Barataan mana barumsaa deema. Maaltu? Barataan mana barumsaa deema. Barsiisaa. Barsiisaa irraa maal jedhee? Barsiisaan barattoota barsiisa. Asirratti maanni maal ijaarree? Barsiisaadhaan ijaarree waan ta'eef barsiisaan barattoota barsiisa. Bishaan. Bishaan maal jennee? Ani bishaan nan dhuga. Ani bishaan nan waraaba. Ani bishaan nan gurgura. Ani bishaan nan dhuga. Kun maanni hedduu irraa ijaaruu dandeenya. Bishaan, ani bishaan nan dhuga. Muka jennee mukni kun dheeraadha. Kan immoo mukni kun gabaabaadha jechuu dandeenya. Garuu maanni mukni kun dheeraadha. Saree. Sareen mana eega. Kan biraatti dabaluu dandeenya. Sareen ni dutti. Sareen ni dutti. Gara asirratti maanni
sareen mana eega kan jedhu maanni himatti ijaarreera. Fardi saffisaan fiiga. Fardi saffisaan fiiga. Tolee itti fufnaa dhaggeeffadhaa nu waliin turaa. Tolee itti fufnee jirraa jecha irraa hima ijaaruudha asirratti kan ilaalaa jirru. Jecha irraa hima ijaaruu afaan Oromoo kutaa 9ffaadha. Rooba. Fakkeenyaaf asirratti rooba kan jedhuuf jecha rooba. Har'a roobni rooba. Kan biraa rooba irratti maanni roobni gannaa baay'ee cimeera yoo jenne maanni rooba fudhanne tole har'a roobni rooba. Roobaa jira. Har'a roobni roobaa jira jechuu dandeenya. Har'a roobni roobaa jira itti daballa asirratti. Har'a roobni roobaa jira. Buna. Haati buna qopheessiti. Buna kan biraa immoo hedduu fudhachuu yookaan immoo hima ittiin ijaaruu dandeenya. Buna inni ani buna dhuguu nan jaalladha. Yoo jenne maal ta'a? Jecha maalirratti buna irratti waan ta'eef ani buna dhuguu nan jaalladha. Maanni buna irraa fudhannee ani buna dhuguu nan jaalladha. Haati koo buna gurgurti. Yoo jenne maanni buna kan jedhu maanni hima ittiin ijaarreera waan ta'eef haati koo buna gurgurti jechuu dandeenya. Garuu asirratti kan jiru maanni haati buna qopheessiti. Abbaa yoo jenne maanni abbaan koo hojii irra jira. Asirratti maanni abbaan koo hojii irra jira. Kan immoo abbaa jennee waan biraa yoo ijaaruu barbaanne abbaan koo konkolaataa oofa jechuu dandeenya. Maaliif hima hedduu ijaaruu dandeenya. Hima hedduu ijaaruu dandeenya. Fakkeenyaaf abbaa asirratti maal jedhee abbaan koo hojiirra jira jedhee miti. Fakkeenya biraa immoo sii dabala abbaan koo konkolaataa oofaa jira. Tole abbaa kan jedhu fudhanneerraa abbaan koo konkolaataa oofaa jira. Kan biraa immoo abbaan koo waajjira poolisii deeme yoo jenne maanni abbaa kan jedhu maanni fudhanneet waajjira poolisii deeme yoo jennes maanni jecha hima ittiin ijaaruu dandeenya. Haadha. Haati koo nyaata qopheessiti. Haati koo haadha kan jedhu waan ta'eef haati koo nyaata qopheessiti. Kan biraa haati koo biddeen tolchiti yoo jenne maanni haadha kan jedheef waan ta'eef haadha kan jedhu fudhanneet haati koo nyaata qopheessiti. Kan biraa haati koo itti dabaluu dandeessu hedduu isaa jechuudha. Haati koo buna danfisti jechuu dandeessu. Ilmi sun mana barumsaa deema. Maaltu kana ilmi kan jedhu maal ilma irratti ilmi sun mana barumsaa deema. Maana asirratti ilma irratti ijaarra waan ta'eef ilmi sun mana barumsaa deema. Ilmi koo mana barumsaa deemaa jira. Ilmi koo mana barumsaa deemaa jira yoo jennes ni dandeenya. Kan immoo ilmi koo kubbaa taphata yoo jennes maanni ilma. Maaliif hima ijaaruudhaan nuti kan barbaannu waan ta'eef hima hedduu ittiin ijaaruu dandeenya. Intalli sun kitaaba dubbisti. Maanni asirratti maal jedhaa? Intalli sun kitaaba dubbisti. Intalli sun bishaan waraabdi yoo jennis maanni intalli sun bishaan waraabdi. Intala kan jedhu maanni jecha sanaan hima ijaaruudha waan ta'eef intalli kan immoo intala. Intalli sun kitaaba dubbisti. Deebii kan jedhu maanni barataan deebii sirrii kenna. Barataan deebii sirrii kenna. Maanni deebii kan jedhu waan ta'eef. Deebii kan biraa maali? Barattoonni deebii barbaadu. Jenne maanni
Barattoonni deebiidha waan ta'eef deebii barbaadu jechuudha. Asirratti garuu barataan deebii sirrii kenna. Deebii kan jedhuuf kitaaba. Barataan kitaaba isaa bana. Barataan kitaaba isaa bana. Kan biraa barataan kitaaba isaa dubbisa jennis maalni salphaadhaan ta'e hima barataadha kan immoo kitaaba kan jedhudha. Barataan kitaaba isaa bana. Barataan kitaaba isaa dubbisa. Qalama. Ani qalamaan barreessa. Qalama kan jedhamu ani qalamaan barullee koo irratti barreessa. Tolee itti fufnaa dhaggeeffadhaa. Tolee itti fufnee jirraa jecha irraa hima ijaaruudhaa kutaa 10ffaadha kan ilaalaa jirru. Hiriyyaa kan jedhuudhaaf hiriyyaan koo na waliin barataa jira. Maaliif hiriyyaa kan jedhu maal? Hiriyyaadhaaf maal ijaarree? Hima ittiin ijaaruudha. Hiriyyaan koo na waliin barataa jira. Na waliin barataa jira. Ogeessa. Ogeessi sun hojii isaa sirriitti hojjeta. Maalni? Ogeessa kan jedhu waan ta'eef ogeessi jedhee ogeessi sun hojii isaa sirriitti hojjeta. Maalirratti kaane? Ogeessa irratti xiyyeeffanne. Ogeessi sun hojii isaa sirriitti hojjeta. Qubee. Qubeedha maal jechuu dandeenya? Barataan qubee afaan Oromoo barata. Maal jennaa? Qubeedhaan barataan qubee afaan Oromoo barata. Jecha. Barataan jecha haaraa barreessa. Kan biraa jecha irratti immoo barataan jecha ijaaraa jiru. Barataan jecha ijaaraa jiru. Barataan jecha haaraa barreessaa jiru. Hima. Barsiisaan hima nuuf ibsa. Hima jennet barsiisaan hima nuuf ibsa. Kan immoo hima jennet barattoonni hima ijaaraa jiru. Yookiin maal hima kan jedhu waan ta'eef barattoonni hima ijaaraa jiru. Yookiin maal ta'a? Hima wajjin barattoonni asirratti maal jedhaa? Barsiisaan hima nuuf ibsa. Garuu barattoonni hima ijaaraa jiru. Jennis maal ta'a? Hima wajjin waan ta'eef. Sagalee. Barataan sagalee sirriitti dubbisa. Sagalee. Barataan sagalee sirriitti dubbisa. Barataan sagalee sirriitti dubbisa. Barnoota. Barnoonni jireenyaaf barbaachisaadha. Barnoota. Barnoonni jireenyaaf barbaachisaadha. Barnoota jennaan kan biraa itti dabaluu barbaanne barnoota. Barnoonni hundee guddinaati jechuu dandeenya. Maaliif jecha sanarraa hima ijaaru waan ta'eef barnoonni jireenyaaf barbaachisaadha. Barnoonni hundee guddinaati jechuu dandeenya. Gaaffii. Barsiisaan gaaffii gaafata. Gaaffii. Barsiisaan gaaffii gaafata. Kan biraa yoo itti daballee barataan gaaffii deebisa jechuu dandeenya. Barataan gaaffii deebisa jennee waan ta'a gaaffiidha. Irra deebinaa. Jecha irraa hima ijaaruu afaan Oromoo kutaa 10ffaadhaa kan ilaalaa jirru. Hiriyyaadha. Hiriyyaan koo na waliin barataa jira. Ogeessa. Ogeessi sun hojii isaa sirriitti hojjeta. Qubee. Barataan qubee afaan Oromoo barata. Jecha.
Barataan jecha haaraa barreessa. Hima. Barsiisaan hima nuuf ibsa. Sagalee. Barataan sagalee sirriitti dubbisa. Sagalee maal jennee? Barataan sagalee sirriitti dubbisa. Sagalee kan biraa maanni? Kan biraatti daballee sagalee. Barsiisaan sagalee sirriitti fuudhee dubbise. Barsiisaan sagalee sirriitti ol kaasee dubbise jechuu dandeenya. Barnoota. Barnoonni jireenyaaf barbaachisaadha. Gaaffii. Barsiisaan gaaffii gaafata. Tole, waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Subscribe, share, like gochuu hin dagatinaa. Horaa bulaa deebanaa.